أنا توي كفلة جمّنة تبنا وقارات النواقو جنيتو. إيش قالت تومي؟ Innu dubattu durattu kabaja qaba Oromoo sanbata dilbata jee waaqa kadhatee kabajeeffata ittiin kadhata nusit mafumneet ittiin deemna yaa Oromoo warra uuman bulu jenne kan kadhanu kanuma Oromoo garaa fayyaati sirriit eenyesuma laal ittiin shurree ittiin bashannanna sanbanna gaafa keenya baaturu akka Tadar wanta itu ada. Hello. Jirtani kakali wan Kenya akam jirtan horriftoota diidaatiyu. Egaa har'a akka tasaate haadha harmeti yabran deemi baadiyyaa jiraka. Baadiyyaa yoon deemuun nama sadiin mana keenya ta'anitoo araqee dhugaa jiranii. Egaa akkuma argaa jirtanii isheen illeen fataa jechaa jirti araqee dhugaa jirti haadha eenyuti? Haadha fajjoo. Haadha fajjoo akkamii? Nagaa jirtaame? Nagaa jirtaame? Haati fajjoo egaa hordoftoota keenya akkuma argaa jirtan araqeedhaan fataa jechaa jirti zanaa jechaa jirti. Har'a hojiin jiru har'a editti. Mee xiqqoo ol kaasi wanni medii xiqqoo. Arumsi osoo hin ta'in kana jechuudha. Kara keenan deebi'a amma kara sirna gadaa keessatti ilaalchiseetu har'a jechuudha akkuma argaa jirtan abbaa eenyu jedhama. Baatolosaa baay'ina abbaa yaadoo. Lakkuudhaan dhagitee. Ijoolleetu nan jaaladha. Tolosaa tola rabbii ayyaanoo ayyaana biyyaa. Ayyaana jedha ayyaana. Kanaafuu abbaa ayyaanoo akkam jirta fayyaa jirtaame? Mee sanbanni har'aa kun maal fakkaata? Akkasumas immoo yuunifoormii ati har'a uffattee dhufte kun dhugaasin jedha oromummaa keetti agarsiisa. Baay'ee bareeddee jirta. Baay'ee sirraa bareedee jira. Mee waa tokko jedhu waa'ee kanaa ilaalchise jechuudha. Sababni kana uffatameef Arra mete ol kaata moo xiqqoo moo teessee tonne uffata akkana wayya godhi sababni kun akkana arra kana uffata kana sanbataan uffadheef wayni ijoollentii wayni obboleewwantii wanta hammachiisa qaba Oromoon ni beekta. Hammachiisa qaba sirreete. Guyyaa har'aa hammachiisa wanna qabanii mana keenyatti wanna buna dhaabbataniif uffatallee huccuu kanallee isaan wanna natti uwwisaniif huccuu kana immoo isa san ayyaana har'aa kan hammachiisa wanna laallatuuf uffata kana laalchisee ummanni laalu ofii kiyyaafis itti gammadaa kan jira ummanni illee narratti laalee yaa gammadu kanan jedhu uffadhee too ba'ee waa'ee Oromoofaate ibsa jechuudha. Laal jalaan diimadha gubbaarraan gurraacha kuni kan ooliyaati kun nan boorantichaa jedhama. Akka malkaa tulluutitti ibsamutti jechuudha. Isa sanii kanaafan uffadhee. Okay, eshi. Galatoomii yaada keetiif yaada guutamaa ta'uudhaaf ibsitee galatoomii atiyoo mee maqaa kee fi mee guyyaan har'aa guyyaa sanbataati maaltu sitti dhagahame araqee dhugaa jirta moo farsoo dhugaa jirta? Farsoo dhugaa jirta mee wanta kana ilaalchisee waan tokko nuun jedhu. Guyyaan har'aa kun guyyaa sanbataati. Guyyaa riftii qabu guyyaa bashannanaati. Das nu jeetti teenyayyuu kanaaf gammanneeyyuu farsoon dhugaa jiraayyuu. Guyyaa bashannanaa guyyaa das nama jedhu. Guyyaa dasdaadha. Haadha fajjoo akkamii fayyaa jirta? Jirta. Nagaa jirtaa mee? Alamii dhagaa gaarii dhabaa bashaa. Mee haadha fajjoo wanta yaada har'a guyyaa sanbataati guyyaa boqonnaati. Mee wanta tokko jedhee akkasumas immoo waa'ee Oromummaa waa'ee yeroo ammaarra jiru kana eebba kee barbaannaa wanta tokko nuun jedhime.
Ini dia masih jauh. Mata deh. Guyyaa sanbataa guyyaa guddaadha guyyaa kabajaadha. Masih. Inni duubattuu durattuu kabajaa qaba. Oromoo sanbata dilbata jee waaqa kadhatee kabajeeffataa ittiin kadhataa. Nus ittuma fuunee ittiin deemna. Yaa Oromoo warra uumaan bulu jennee kan kadhannu kanuma. Oromoo karaa fayyaati. Sirriitti sirriitti. Eenyesuma laal ittiin shurree ittiin bashannanna. Sanbannaa ulfaatu. Maatiin nu nagaa. Taphannee kooluu wal geenye. Kana caalaa barsiisatitti taphaa koolaa. Sirriitti sirriitti. Dhaqqa. Nee ol kaasee ejjeechi. Ani kan waan dhugaa jira. Farsoodha moo? Isiiduu na jalaa hatte. Jalaa hattanii farsoon. Farsoon dhugaa jirti hordoftoota keenya. Oromoon kana fakkaata akka furuun. Biqila gaara Farsoon biqilaa. Farsoon dhugaa jirtan lakkaa jedhama. Biqila. Biqila jechuudha. Wanna Oromoon hojjate amma wanna hundaafuu wayyaa mul'illoo bitannee biqilaa wajjin hojjeta. yaada gaarii nuuf ibsitee waa'ee Oromummaa keenyaa ilaalchitee yaada gaarii nuuf ibsitee baay'ee gammadee tan jira. Dhugaa baay'ee gammadee tan jira. Yaada dhumaa. Amma biqiltuuni. Kot. Obboleettii Kot. Obboleettii dida. Kot mee? Caalati. Obboleettii dida caala amansiisaa dooyyoti. Ishiin baadhaan wanna nutti dhufteefi baattoodhaan nutti dhufte rabbi ammallee baattoo ishidhaa kennu gaafa geenye baattoo waa kennu. Taaddaadhu wanta itti dhuguma yaasaa baattoodhaan dhufte gaa. Jari kaayi maal yaani inni gara garii taadii. Sodaatini. Dhugaadha moo yaani inni qabmaa jechuudha. Dhugaa moo iso. Maal jedha? Baattoo kana baattoo mana godhu. Sanyii baatte. Sanyii baatte. Waan bishaan isa hunda. Sanyiidha fireedha. Turuudha fireedha. Egaa hordoftoota keenya akkuma argaa jirtan obboleettiin xiyyaanuma fakkaatti inni rifatiin qaanofti hin beeknu kan maaliif akka qaanoftu anillee deebiin gaaffii kanaaf deebiin dhabaa jira. So sorry. Jaartii teenya tana haadha teenya. Sahaa akkam jirta fayyaa jirta mee nagaa jirta? Nagaa jirta saayee. Jirra nagasaa. Maal haasaa jira waa'ee Oromummaa ilaalchiseetu jechuun as dhiiqoonii fi haati fajjoodhaa yaada qabu ibsanii jiranii. Sanbanni sanbata gaarii akka gaariitti mana caalaa amansiisaa keessatti dabarsaa jiran hin jedhanii yaada kana ilaalchiseetu ati immoo maal jettu? Baay'ee gaarii dasla jedhanillee. Ammoo akka keenyatti sooma qixxee jenna. Sooma qixxee. Akka sidaamatitti immoo xooma kulli jedhama. Kanaaf walitti dachaanee too'i kofallee gammannee taphannaa oggaa irraatiin waa ga'u jennee too. Galatoomii. Right, sirriitti dhugume. Bara nagaan waa ta'u. Jaalala kan guddinaa kan jagaagina waa ta'u. Ayyee amiin. Amiin. Sani. Mijayoo sanalleeni. Haadha manaa. Xinnoo. Qirreetii qabdii nagaan waa hiiku. Isa sadi. Egaa hordoftoota didaatiyu jechuun viidiyoo hojjechuu barbaadee osoo hin ta'in maalidha? Firoota kiyya meediidhaa har'a dhuftee jirta yaada qabnu mee sitti muu barbaanna yaada kana immoo hordoftoota kee biraan nu geenaan jedhani egaa wanna jiru jechuudha isin biraan ga'ee jira fataa bittin farkas jechaa jiran jarri kuni gammachuu ajaa'ibaati horaa bulaa yoo torban gaarii isiniif haa ta'u turtii gaarii isiniif haa ta'u horaa bulaa.